ጦር አይመጣም ሲሉት ይመጣል ድንገት ደና ጎበዝ መርጠው ካልቆዩት ጦርነት በማንኛውም ጊዜ ሊያጋጥምና ሀገር ሊያፈርስ ይችላል። ኦዱተኛ ጀልቀባቲን ሚኒስትሪ ሙሜ ኢትዮጵያ አብይ አህመድ ወራኒ ተሰ ኤገሉ አከ ደንደኡ አኬከን ቡልቻን ኢትዮጵያ ኩን ኢtti dabaluudhaan ድሮኒ ኦፊፍ ኦሚሸቻ ጅራቹ ኢብሰኒ ድሮኒ ሄዱ በባሱን ዲኖታ ኬኛ ተከቲ ኒ አደብና ጀቹን ዳደተኒሩም ኤርጋ ሚኒስትራ ሙሜ አብይ ኩን ከን ዳጋአሜ ወይታ ኤርትራፍ ኢትዮጵያ ግዱቲ ሙደምኒ ዳላተቲ ዮተኡ አብይ ኤርትራ ፋና ሎለሴና ጅራቹ ሃሶይን ኢሳኒ ከሌይሳ ሳጥሌራም ኢትዮጵያን ድሮኒ ኦፊፍ ኦሚሸቹ ከሌይሳ አብይ ኢብሰኒሩ አስረቲ ገባሰ በላ ሲምብራንጌኛ ኦዱ ኢትያኖን ናኖ ትግራይቲ ሂዳቶኒ ሃሌላ ራወተኒ ናሞኒ ሸን አጄፈመን ፕሬዝዳንቲን ቡልቺንሳ yeroo ትግራይ ኦቦ ጌታቸው ረዳ ኢሞ ሀተተማን ሶቺ ወራና ትግራይ keessatti eegale kun akka dhaabbatu gaafataniiru bal'inaan dhageessu oduu biraatiin abbaan gadaa guyyoo boruu abbaa gadaa 72ffaa ta'uun muudaman sagantaa baallii dabarsu gadaa booranaa irratti pirezidaantii mootummaa naannoo oromiyaa dabalatee qondaaltonni olaanoon mootummaa naannoo oromiyaa arra argamaniiru gabaasa guutuu dhageessu oduu biraatiin waggoota dheeraadhaaf baay'inni ummata Itoophiyaa miiliyoona 120 caaleeraa jedhamee odeeffamus ummanni biyyattii miiliyoona 109 qofa akka ta'e ibsame gabaasa guutuu ni dhageessu akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media oduu odeeffannoo keenya guyyaarraa tokko jennee jalqabneeti jirra odeeffannoo keenya ijoo isaan madageessan guutuu isaa isin biraan geenya aga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like share subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha oduu teenya jalqabaatiin ministri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmad waraanni tasa eegaluu akka danda'u akeekan bulchaan Itoophiyaa kun itti dabaluudhaanis diroonii ofiif oomishachaa jiraachuu ibsanii diroonii hedduu bobbaasuun diinota keenya takkatti ni adabnaa jechuunis dhaadatan ergaan ministira muummee Abiy kun kan dhaga'ame wayita Eertiraaf Itoophiyaa gidduutti muddamni dhalatetti yoo ta'u Abiy Eertiraa faana lola seenaa jiraachuu haasoyni isaanii kaleessaa saaxileera ministri muummee Abiy Ahmad haasawa kana kan taasisan guyyaa kaleessaa yoo ta'u kunis indaastirii Sky Wins Aeronautics droonota tajaajila siviilitii fi loltummaa oomishu wayita eebbisanitti turem kanaanis Itoophiyaan yeroo duraatiif diroonii oomishuu eegaluu bulchaan Itoophiyaa kaleessa ibsaniiru Abiy Ahmad haasawa kaleessa taasisaniin diroonii ofiif oomishachuu eegaluun keenya dandeettii ittisaa waliigalaatiin Itoophiyaan guddachaa akka jirtuu fi biyyattiin sadarkaa nageenyaa irra akka jirtu waan agarsiisuudha jedhan Itoophiyaa diinota irraa tiksuudhaaf dandeettiin sadarkaa olaanaa irra akka jirus mirkaneessan ministri muummee ibsa indaastirii sana keessatti argamu laataniin dirooniin arra biyya teenya keessatti oomishamaa jiru kun waggoota muraasa dura kan hin yaadamne ta'uu hubachiisan dhimma kana ilaalchisuun qaamota dhimmi ilaallatu waliin dubbannee turre kan jedhan Abiyyi qaamonni garii wayita waan kana kaafnu qoosaa itti fakkaates jedhaniiru waggoota dura dandeettii waraanaa haarawaa fi meeshaalee waraanaa dandeettii keenya guddisan bitachuu fi hidhachuun rakkisaa tures kan jedhan Abiy Ahmad kana qofaa miti diroonii nama maleessa biyya alaatii binnee gara biyyaatti erga fidannee boodas ammallee itti fayyadama isaa irratti rakkannee turres jedhan dirooniin fidannees ammoo akka barbaannutti itti fayyadamuun baay'ee rakkisaa ture jedhan Abiy Ahmad itti dabaluudhaanis mootummaan keenya tooftaa lolaa addunyaa irratti jijjiiramaa jiruu fi addunyaan haala kanaan dhaloota afraffaa waraanaa keessa akka jirtu amanuun artificial intelligence xayyaara nama maleessaa fi teeknooloojiiwwan waraanaa birootiin dandeettii guddisuun furtuudha jechuudhaan mootummaan keenya xiyyeeffannoo guddaa kennee hojjechaa tures jedhan akkuma yaannee turre sana arra hojiin eegalle milkaa'ee asitti dirooniin oomishamuu isaa gaafa arginu namoota akka keenyaa abjuu qabaniif hojii guddaadha jedhan Abiy Ahmad bulchaan Itoophiyaa ammatti Itoophiyaa keessatti dandeettii fi beekumsa jiru fayyadamnee xiyyaara nama maleessa yookaan diroonii oomishuu danda'uun keenya
bu'aa guddaadha jedhan. Yeroo weerara xaaliyaanii jalqabaa irratti waan qabaniin abboonni keenya lolaniiru kan jedhan Abiy Ahmed kan nama dhibu weerara yeroo lammaffaa raawwatame irratti qophii dhabuu abboota keenya irraa kan ka'e Itoophiyaan aarsaa guddaa kaffalteetti jedhan. Kana immoo jechoota abboota keenya irraa dhageenye jechuun jechama tokko yaadachiisan Abiy Ahmed አባቶቻችን አንድ ነገር ብለው ነበር። ጦር አይመጣም ሲሉት ይመጣል ድንገት ደና ደና ጎበዝ መርጠው ካልቆዩት ይህ ማለት jechamni Abiy Ahmed yaadachiisan kunis waraanni hin dhufu jedhanii ta'anis guyyaa tokko waraanni tasa dhufuu danda'a jedhan Abiy Ahmed. Kun dhaamsa abboota akka ta'e dubbatan. Kanaaf waraanni osoo hin dhufin dursanii qophaa'uun barbaachisaadha kan jedhan Abiy. Waraanni sun erga qophooytee yoo dhufe immoo yeroo barbaaddetti waraanicha daftee xumuruu dandeessaa jedhan. Ammatti hojii bal'aa hojjetamaa jiruun waraanni fedhe yoo dhufes diinota keenya dursinee waan isaan yaadan hundaan ofirraa ittisuuf qophiidha jedhan bulchaan Itoophiyaa. Kanaaf ammoo waraanni tasa dhalachuu akka danda'u haasawaa isaaniitiin akeekan. Dirooniin amma hojjetame isa kana dura turerraa waan lamaan addaa kan jedhan Abiy Ahmed inninis amma haala biyyi keenya keessa jirtu ilaalcha keessa galchuudhaan diroonii hojjetame akka ta'e dubbatan. Immoo jedhan bulchaan Itoophiyaa diroonii amma oomishanne kanaan waraana gaggeessuufi miti waraana dhufuu danda'u hambisuudhaaf jechuun dubbatan. Humna xiqqaa qabatanii dogoggoraan kan nu faana lolan taanaan takkatti daaraa isaan goona biyya alaatii diroonii hin bitannu diroonii asumaa gurree biyyeetti isaan deebifna jechuun dhaadataniiru ministeerri muummee Abiy. Akka dur lakkoofsaan diroonii namni nutti laatu hin jiru kan jedhan Abiy Ahmed humna namaa ga'aa fi teekinooloojii gahaa qabna dirooniis gahaa qabna jechuun dubbatanii. Kanaaf ammoo qaama nu waraanuu barbaaduu fi dogoggora xixiqqaa keessa seenee nutti dhaadatu yoo jiraate nuti waraanaaf qophaa'u ta'uu hubachiisuu barbaannaa jedhan. Uummanni Itoophiyaa baga gammaddan kan jedhan Abiy Ahmed afaaniin kan dubbannuuf hojjechuudhaafis jedhaniiru. Abiy Ahmed yeroo hunda teekinooloojiin uumamaan guddachaa kan jiru ta'uu ibsuun qorannoon itti fufuun diroonii haga gabaaf dhiyeessuutti akka hojjetan dubbatan. Tarsimoon mootummaa Itoophiyaan gabaa diroonii addunyaa keessaa qooda akka qabaattu gochuudha jedhan. Kana dhugoomsuuf ammoo gabaa barbaaduuf ciminaan hojjechuu akka qabdus ibsan. Haasoo inni waraanaaf dhaadachuutii fi diroonii oomishuu eegaluu kun kan dhaga'ame wayita Itoophiyaa fi Eertiraa gidduutti muddamni dhalatettidha. Yeroo ammaa Eertiraan meeshaa diroonii ittisuu danda'u yookaan diroon jaamar fayyadamuu akka eegalte yoo ibsitu Itoophiyaan immoo diroonii gurguddaa ofiif oomishuu eegaluu ibsaa jirti. Waraana Tigraay irratti mootummaan federaalaa waraana sana akka injifatu kan goote diroonii turte. Kanaaf ammoo Eertiraan yeroo waraana Tigraay dirooniin hagam hamtuu akka taate waan beekuuf meeshaa ittiin ofirraa ittistu qopheessaa jiraachuu dubbatti Eertiraan. Abiyyi immoo akka dur diroonii alaa hin galchinu ofiif qabna haga barbaanne fayyadamne diinota keenya jilba buusna jechuun irratti argamam. ያ ግን ሳይሆን ቀርቶ ደግሞ ቢያጋጥም በአጭር ጊዜ ውስጥ ለማሳጠር የሚያግዙ አቅሞች ናቸው። እንደ ትናንትናው አንለምንም እኛን የምናመርተው እንደ ትናንትናው አንገዛም እዚሁ ነው የምናመርተው እንደ ትናንትና በቁጥር አንያዝም ማባዛት እንችላለን እና በቂ ሰው አለን ቴክኖሎጂ አለን። Oduittaanuun naannoo Tigraayitti hidhattoonni haleellaa raawwatanii namoonni 5 ajjeefaman. Pirezidaantiin bulchiinsa yeroo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa immoo hatattamaan sochii waraanaa Tigraay keessatti eegale kun akka dhaabbatu gaafataniiru. Waajjirri dhimmoota koominikeeshinii Tigraay akka beeksisetti namoonni eenyummaan isaanii hin beekamne naannoo Tigraayitti namoota nagaa irratti haleellaa gara jabinaa raawwachuu beeksise. Akka odeeffannoo waajjirichi qoodeetti gurraandhala 28 aanaa raayyaa Allamaataatti haleellaa namoota eenyummaan isaanii hin beekamne raawwatameen lubbuun namoota 5 yoo dabru namoonni 2 ammoo akka malee madaa'aniiru. Waajjirichi akka jedhetti haleellaan kun naannoo sa'aatii 4 irratti kan raawwatame yoo ta'u namoonni ajjeefaman kunis namoota nagaa bataskaana keessatti kadhachaa turan ta'uu beeksiseera. Waajjirri dhimmoota koominikeeshinii Tigraay haleellaa kana ajjeechaa gara jabinaa ta'uu ibsuun mootummaan naannichaa qaamolee nageenyaa dhimmi ilaallatu waliin ta'uun namoota yakka kana raawwatan to'annoo jala oolchuudhaaf haala jiru hordofaa jiraachuu ibseera. Taateen kun kan dhaga'ame wayita naannoo Tigraay keessatti sodaa waraanaa dabalaa jiruttidha. Gama tokkoon garee wayyaanee Dabratsiyoon Gabramikaa'eliin durfamu Shaabiyaa waliin ta'uun waraana banuu danda'a jedhame wayita sodaatamutti
haleellichi uummata nagaa irratti raawwatame. Haala waliigalaa siyaasaa Tigraay ilaalchisee pirezidaantiin bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay obbo Geetaachoo Raddaa sochii waraanaa naannicha keessatti beekamtii mootummaa malee gaggeeffamaa jiru hatattamaan akka dhaabbatu ajaja dabarsaniiru. Namoota ajaja kana hin fudhanne irrattis tarkaanfiin sirreeffamaa hatattamaan akka fudhatamu dhaaman. Obbo Geetaachoo Raddaa akeekkachiisa kana kan kennan pirezidaantii itti aanaa bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay fi hoogganaa biiroo nageenyaa Tigraay Leetanaal Jeneraal Taaddasaa Warradaatiif xalayaa barreessaniin ture. Xalayaan kun guyyaa 3 dura kan barreeffame yoo ta'u ibsa xalayaa sanaa guyyaa kaleessaa kan maxxanse buufata televezyiinii Dimtsi Wayyaanee ture. Dimtsi Wayyaaneen ammatti bulchiinsa yerootiin hoogganamam. Xalayaan kun mata duree waamicha hojiiwwan seeraan alaa akka dhaabbatan jedhuun qophaa'e. Gareen yaa'ii seeraan alaa gaggeesse sochii aangoo argachuudhaaf taasisu jabeessee itti fufuu kan ibsu xalayaan kun garichi naannoo Tigraay keessatti seera dhabdummaa jabeessee jiraachuu ibseera. Obbo Geetaachoon xalayaa isaa keessatti eenyummaa garee kanaa ifatti ibsuurraa of qusataniiru. Ta'us ammoo amma dura gareen seeraan ala yaa'ii waliigalaa 14ffaa TPLF gaggeesse kan Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el akka ta'e deddeebiin ibsaa tureera. Guyyaa dheengaddaatis garee seeraan alaa jechuudhaan kan Geetaachoon xalayaa irratti ibsan kanuma Dabratsiyoon Gabramikaa'el. Obbo Geetaachoo Raddaa xalayaa isaa keessatti kaabineen bulchiinsa yeroo Tigraay murtee hooggantoota waraanaa kaasuun hojii seeraan alaa gareen kun jalqabe hatattamaan akka dhaabbatu murteessuu isaa hubachiiseera. Oduu itti aanuun abbaan gadaa guyyoo boruu abbaa gadaa 72ffaa ta'uun muudaman. Sagantaa baallii dabarsuu kanarratti pirezidaantii naannoo Oromiyaa dabalatee qondaaltonni olaanoon mootummaa argamaniiru. Haaluma kanaan abbaan gadaa guyyoo boruu abbaa gadaa 72ffaa ta'uun muudamuun abbaa gadaa Booranaa 71ffaa Kuraa Jaarsoo harkaa baallii fudhataniiru. Walharkaa fuudhiinsi baallii gadaa yookaan aangoo duudhaa isaa eegee kan adeemsifame yoo ta'u abbaan gadaa 71ffaa Kuraa Jaarsoon abbaa gadaa marsaa 72ffaa guyyoo boruutiif baallii dabarsanii laataniiru. Sagantaan kun gurraandhala 25/2017 irraa eegalee sagantaawwan adda addaatiin gaggeeffamaa kan ture yoo ta'u irra baallii walii dabarsuun xumurameera. Hooggantoonni olaanoon federaalaa akkasumas ammoo gareen jila Keeniyaa sagantaa baallii walharkaa fuudhinsaa kanarra turan. Abbaan gadaa aangoo fudhatan haasa'u sagantaa sanarratti godhaniin aadaa bareedduun tun akka as geessuuf gahee mootummaa guddoo ta'uu himanii haga UNESCOtti mootummaan akka aadaan tun galmoitu waan godheef galateeffatan. Abbaan gadaa guyyoo boruu ummanni tokkummaa isaa eeggachuun misoomaaf nageenya akka mirkaneessus dhaamaniiru. Dhaloonni haara'uunis aadaa kana beekee akka itti fufsiisu kan dhaaman abbaan gadaa guyyoon tokkummaa qabaachuun misoomaaf nageenya mirkaneessuuf hojii bal'aan hojjetamuu qaba jedhan. Barnoota keessattis jabaatee aadaan ummatichaa barsiifamuu akka qabu abbaan gadaa kun dhaamaniiru. Akka barumsa fuulduraaf akkuma aadaan jijjiiramte gara ammayyaa jijjiirama deemuu jirtan barumsi ilmaan teennaallee fuuldura deemee barumsallee ciminaan walumfaan akkanuma akka cimsine jabaan dhaamachuu barbaanna. Taan immoo wanni guddoon abbaan gadaallee dubbate lafti deenna lafa arda jiraati. Ardaan jiraare yeroo gooroo huniin uummati Oromoo hedduutti laftanallee jilqaba. Oduu teenyaa xumuraatiin waggoota dheeraaf baay'inni uummata Itoophiyaa miliyoona 129 caaleera jedhamee odeeffamus uummanni biyyattii miliyoona 109 qofa akka ta'e ibsame. Lakkoofsi uummata Itoophiyaa miliyoona 129 ni caalaa jedhamee yeroo dheeraadhaaf bal'inaan dubbatamaa ture. Ragaan torbee dabre mootummaan baase akka mul'isutti immoo baay'inni uummata biyyattii miliyoona 109 qofa akka ta'e mul'isa. Akka ragaan tajaajilli istaatiksii baaseetti ji'a Juulaay 2016 keessa baay'inni uummata Itoophiyaa miliyoona 109.4 qofa jira. Haa ta'u malee faallaa kanaa waggootaaf akkasumaan miidiyaaleen hundi lakkoofsa uummata Itoophiyaa miliyoona 129 godhuun ibsaa turan. Tibbana immoo ragaawwan garaagaraa dhaabbata mootummoota gamtoomanii keessaa ba'an akka agarsiisanitti lakkoofsi uummata Itoophiyaa miliyoona 134 gaheeram. Akka ragaan dhaabbata mootummoota gamtoomanii baasee agarsiisutti haga Maarchii 7tti lakkoofsi uummata Itoophiyaa miliyoona 134 caaleeram.
Mootummaan Itoophiyaa lakkoofsi uummata biyya tanaa miliyoona 109 qofa jechuurratti argama. Yeroo gaarii.